Dhiira moo dubartitti nyaata seeraan nyaata? Kana jechaan jarjaranii nyaachuu osoo hin ta'in suutuma suutaanuu nyaataatiin garuu ka garatti seeraan fudhatu eenyu? Dubartii. Dubartii. Dhugaa dubbattaara wallahi waan tana tana irratti. Dubartiin. Yaa. Mee akkam akkamiin nyaattan isin baay'istanii? Suuta laaffisnee sukkuumanne. Keessa hin jiru namni arrabsoo barbaadan koomentii jala dhuftanii barreessa hin arrabsina. Instagiraama isaa Ibraahim jalaatiin deema. Jalaa badee jira. Facebook aan itti dhaqaa bakka. Nin akkeessa. Nin akkeessa. Nama san deebitee? Eh, Jechuun wanta inni jedhe yookiin ishiin jettee irra deebi'ee Mee takka naa akkeessi. Naa akkeessi. mee takka na akkeessi. Kunoo. Mee osoo carraa tokko siif kennanii ittiin jechaadha har'a wanni kana ta'uu barbaadu wanni ati ta'uu barbaaddu maali carraa takka har'a bicha siif kennan jedhanii har'a keessatti wanni ati ta'uu barbaaddu maali? Ani nugusa ta'uu fedha. Yo, yo, ashuma harka fuula kaminaan qabdu jirtan ni jaalattoota kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidimaa Kush hordoftan his Riidimaa Gang yookaan Riidimaa Kush ni jedhatin jechaadha. So, so har'a kanaafuu jechaadha akkuma beekamu gaafiif deebii takka takka ni gaafadha jechaadha gaafiin an gaafadhu tokko yoo maal ta'e bareeda. Dhiira moo dubartitu nyaata seeraan nyaata jedhamee hin gaafatamaa jecha gaafiin tokko achi booda gaafiin biraan jira kun awwalumaan highlight dha isin jechuu barbaadeetiin inni. So saniif jechaadha qophii keenya haga dhumaatti nu faana tura asuma wanta tokko wanni hin hubachuu barbaadu jechaadha. Warroonni yuutuubii kiyyaaf faamilii ta'uu barbaadan jechaadha warri haaraa taatan kan duraan subscribe tun godhin subscribe like gochuun koomentii waan barbaadan barreeffachuudhaan nu jajjabeessuu hin dandeettan isinin jedha galatoomaa ulfaadhaa ammaaf kara qophii isin dabarsaa birraa. Yeroo walaati maqaan kee? Ganna tole. Atoo? Fatiyaa. Maqaan kiyya Taajuddiin naan jedhani. Atoo? Faad. Atoo? Ibrahim yaa. Maqaan kiyya haadha Fuwaati. Haadha Fuwaati. Haadha Fuwaadi? Eh. Kuni maqaa ajaa'ibaa dhugaa ta'e wallaahi. Maqaan kiyyallee Abdulaziz jedhama. Jaalma golbuus illee naan jetti. Man. Maqaan kiyya Kadiir jedhama. Maqaan kiyya Saaddoo Abdul Jalil. Hussein. Muhammad Abbaa Boora. Maqaan kiyya guutuu. Akka dhugaa maqaan kee mulu. Ani anaaf santeen jecha. Uummataatii fi yeroo walaatiif mee maqaan kee. Guutuu porosesii irra jira jijjiiramuudhaaf maqaan kiyya. Koorraati beektaa galchee fiira. Kanaafuu maqaan kee guutuu jechaadha. Guutu. Maqaan kiyya muluudha garuu jijjiiramaara guututti. Guututti jijjiirama jecha. Eshi gaafii sadi si qaba. Gaafiin tokkoffaan dhiira moo dubartitti nyaata seeraan nyaata? Kana jechaan jarjaranii nyaachuu osoo hin ta'in suutuma suutaanuu nyaataatiin garuu ka garatti seeraan fudhatu eenyu? Dubartii. Dubartii. Dhugaa dubbattaara wallahi waan tana tana irratti. Dubartiin. Yaa. Mee akkam akkamiin nyaattan isin baay'istanii? Suuta laaffisnee sukkuumanne. Ishi. Dhugaa jirtu kana maal godha? Wallaahi billa dhugaa jenna keessaa dubbatte tana dhugaa jecha. Ishi gaafii lammaffaa jechaadha. Isoo har'a yeroo kanatti jechaadha. Har'a bichaa si kennanii jechaadha. Waa ta'e isin jedhani wanti ati ta'uu hawwitu jechaadha. Maayin. Mootummaa Itoophiyaa. Achiilee taate achi namni bara waan akkanaa na deemu. Maal barumsa ageessaa baratte ageessaa baratte barumsa. Barumsa hin gaafatu Itoophiyaa bulchuuf. Laan garuu dhugaati Abiyyi wazin madeetuma waan hidhaan bulchaa jiraami. Ministirii fudhatee bulchaa jiraami. Eshi kara gaafii kiyya sadaffaatti si deebi'aa jira. Sharriin xixiqqoo natti hojjechuu jaalattu maal? Maal maal gootee nama aarsuu jaalatta? Afaan isaa eegu. Haasaa isaa eegu. Kanaan kan anaan jedhaa jirta. Hin dhaga'u garuu. An namni natti aaruu hin barbaadu garuu nama aarsuu yoo barbaade wama inni godhu jala bu'eetuma eeguudha. Dogongora isaa. Nama akkasii aarsa jechaadha. Yoo fakkeenyaaf tokko namni ati aarsee beektu akkamii aarsee beektu? Namni haa aaru jedheetiin nama aarsee beeku. An nama haa aaru jedhee nama aarsu. Tasuma irra buuta jechaadha. Tasuma yeroo haasa'u maybe irra darbadheetuma aarsa malee. Okay, mulu isaan kiyya baay'ee galatoomii. Akkuma argaa jirtan kana jecha mulu jechaan waan xiqqoo sirraa haasa'uuf jechaadha. Interview lama farratti qabadhee isinii daadhasii manuma isiitti fedhaqee jechaadha. Waa'ee isiitti xiqqoo isin taphsiisaa jechaadha. Har'aaf garuu muluu tiyya baay'ee galatoomii. Peace taa tolu yaa. Koronaan nu bira hin jirtu. Duuti biyya wajjin. Okay. Gaafii sadii isinii qaba. Isin illee nama sadii, gaafii sadii sadii, gaafii sadii sadii sadii, gaafii sagal isinii qaba jechaadha. Garuu waluma fakkaata. Eshi, gaafii kiyya tokkoffaa. Dhiira moo dubartittu nyaata seeraan nyaata jechaan jaddafee osoo hin ta'in suutuma suutaan inni nyaata, garuu ka garaan jaraa fudhatu jechaadha. Dhiira moo durba ka nyaata akkasii baay'isee nyaata? Gaba kiyyaa garuu shamara jedha. Maaliif beekta? Yeroo dalaganillee irraa dhandhamanii ilaalanii, yeroo kaanillee, yeroo nu waliin nyaatanillee, nu waliin nyaatanii, nu yeroo takka nyaannee jecha, yeroo guyyaatti yeroo sadii nyaannee, jarri yeroo ja'a nyaatan. Wallaahi billaan waan artaniif hin qabdan dubartiin marti keessanuu an gaafii gaafadha. Habibi. Eesh, haa ta'u, maal jette mee, dhiira moo dubartiidha? Anillee dubartiitu nyaataa jaa caala. Mee akkamitti? Akkamittiin kun gaafii gaarii ta'ee, dubartiin carraa hedduu qabdi. Isiin tokkoffaan dubartii jechuun haadha manaati. Mana jechuun bakka agartee wanni nyaannii fi wanni hundi itti qophaayu. Akkuma obboleessi kiyya jee qammasuu fi maal kanatti illee isii ilaallata. Harka keessaa qaban jechuudha. Harka keessaa qabdi guutumaan guututti. Fiigee wallaahi warra duutanii jirta wallaahi. Eesh, haa ta'u. Anillee akkasuma jechuun, dubartii fi lukkuun beektaa, lukkuun dararra ol taga bu'attuun beektu wanni. Ani geeffadhee jira bar. Maali beektaa? I am very, very sad. I am very sad. I swear to God jedhe kunu. Beektaa, lukkuun dararra ol taga buutuun beektu kaa huura. Maali beektaa? Dubartii jechuun waan mana keessa ooltuuf haga nyaatan hin beekan. Sanumaaf akkasumatti nyaataa oolan, sanuma malee rakkina birootti. Dhiirri yeroo nyaatu yeroo takka nyaatee fixa malee akka jaraa san akka lukkuun kosirra ooltu jarri waan bakkarra oolaniif hagasuma Ani jechuudha. kana keessa hin jiru. Namni arrabsuu barbaadan comment jala dhuftanii barreessa hin arrabsina. Instagram isaa Ibrahim jalaatiin deema. Jalaa badee jira. Facebook ani itti dhaqaa bakka. Ani ittiin gaafatu an gaafii dhiyeesse. Gaafii dhiyeesse. Ishi, gaafii lammaffaa jechaadha. Sharri dirqoon ati hojjechuun das jedhu yookaan nama aarsitu jechaadha. Sharri akkamii hojjetteetiin nama aarsita? Tasillee das jettu bara. Nama aarsitu bichaa san oota inni aaru sana kaatee itti gammadu. Maaliif goote? Nama rafee hirribaa kaasu, bishaan itti naqee. San aanartu dhufte. Kana iyyuu baay'ee na aarsa yoo akkasana goote. Wallaahi ajaa'ibaadha. Haa ta'u. Maal jettee gaafiin kee? Akkami wajjin jiraan? Kan jedhe sharri xixiqqoon ati hojjetteetiin hin jechaadha. Tasillee gammachiistee nama san immoo aarsitu. Sharri akkamiiti? Takkama waan yoo akkam nama goote nama aarsitu ofii gammadda. Kophee nama bira baafadhu. Maali, akkami? Tiishuu qaba. Tiisha qaba? Allah Allah rabbii kiyya. Aadaa kanaaf ammayyuu maaltu na dhaadhaa? Isa aadaa. Haa ta'u. Luka nama ho'isu, luki gisee lama ho'iteetti si akkana. Coomni kun immoo otoo kolfachaa. Kolfamii gosa tokko. Lakki. Sagaleen keenya waa waa. Ishi, gaafii kiyya sadaffaadha. Isoo har'a carraa siif kennanii waa ta'e isin jedhan jechaadha. Wanti ati ta'uu hawwitu maayin? Bakka har'a waan feete ta'e isin jedhanii carraa siif kennanii hin taatan moo sii galee osoo dhaartun maal ta'uu hawwita? Biyya galee warra laaluudha. Biyya galee warra laaluudha. Kan hawwita? Bakka sanummaa waa qabu. I'm very sad. Excuse me. Eeshi, haa ta'u. Wanni wanni an ta'uu barbaadu hadhamu guyyaa hadhaa kana qofa. Har'a bakka har'a sii kennanii har'a kana keessatti waan feete hin taate yoo isin jedhan maaltu feete? Safara kanaa galuu. Safara kanaa galuu? Hmm. Galuu waa oola. Galuu kee waa oola. I am very sad. I am very sad. Eeshi, wallaahi billaa, haa ta'u. Haa ta'u, maal ta'uu feete? Har'a yoo waan tokko ta'e isin jedhan har'a sanitti maal ta'uu feeta? Waan ta'uu barbaadu. Waan feete. Beektaa? Bakka Jawaar san bu'ee ani hidhamee inni ba'u. Harka as biratti. Harka as biratti isin marti keessanuu. Comment jalatti harki ishee takka baanna. I am very happy. Wallahi. Ati na. I am very happy. I am very very, ich bin stolz auf dich, Bruder. Ingiliffaan hin beeku bakka san. Mee dhiira moo dubartittuu nyaata seeraan nyaata? Kana jechaan jarjaree osoo hin ta'in jechaadha. Jechaan bakka namni seeraan nyaatu dhiira moo dubartii? Dhiira malee gaa. Ara, Dhiira. Maaltu nyaata? Dhiiraan nyaata gaa. Mee dhiira akkam nyaata nyaatu? Nyaadhee sitti garsiisa waa fidi gaa. Eeshi haa ta'u. Dubartiitu nyaata. Dubartiin nyaataami? Dhugaan jirtu akkana kinu. Eeshi achi mee akkamiin nyaatti dubartiin? Dubartiin yeroo baay'ee nyaatti deddeebitee, dhiirri immoo yeroo tokko heddummeessee nyaata. No akkasuma takka harka dhaafi, harka dhaafi, harka, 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 harka. Akkana dhugaa dubbachuun ani ishi gaafii lamaffaa jecha, gaafii kee lamaffaan isoo har'a waa ta'e isin jedhani jechaadha. Waa ta'e, osoo har'a waan feetu ta'e isin jedhani, maal ta'uu feeta? Waaqa ta'a. Waa ta'e bar rabbi mul'atu war. Rabbiin ta'uu maan dandeettu, rabbiin gaditti wanni ati ta'uu feetu. Waan feetu ishi, rabbii gaditti wanni ati ta'uu feetu maal? Dhugumaan maal ta'uu barbaada? Mee afachuun hin yaada gaa. Ishi si gaafadhe taatee bu? Ishi fatee, ati maal ta'uu feeta? Nama mul'anne ta'uun fedha. Kan hin mul'anne. Kanan hin mul'anne ta'uun fedha. Bakka barbaade seenee waan barbaade gochuu hin danda'a, garuu namni na argu hin jiru. Kana jechaan akka fiilmii power wayii argiteertaa mii shuf jedheetiin hin kaacha dhaqu sun jecha. Ee, akkasuma. Spider-Man, Superman jecha. Mul'ata. Hin mul'ata, kan mul'anne sila eenyu itti yaadee sitti maal. Ishi haa ta'u, maal ta'uu feeta? Abbaan homaa ta'uun fedha. Anuma ta'uu fedha. Akka amma jirtu. Yaa. Si ta'a. Wallahi. Harka akkanaa jirus tasmaamee racha. Ishi, gaafiin keessa sadaffaan fatee asirraa jammara. Sharri xixiqqoon ati hojjechuu jaalattu ta nama ittiin aarsitu, sharri akkamii hojjettee nama aarsitame? Tasillee irratti ta nama ittiin aarsitu. Nama aarsuuf jedhee waa godhee hin beeku ani. Takkayyuu. Homaa. Yoo namni si aarsu, yoo akka waan akkamittu das jedhe yoo namni si aarsu? Nama aarsuuf waa yaalee hin beeku, garuu akka odoon hin beekin nama aarsee ta'uun hin mala malee. Nama aarsee beektaa? Akkasitti namni ati aarsite jira? Utuun hin beekin namni hedduun natti aara, yookiin wannan hin taane haasa'ee, wannan hin taane godhee nama aarsuun koon mala Malee garuu. nama aarsuu sharri xixiqqoo jechuun fedhe. Yaadee hin beeku yaa. Gaafii sinicha argate. Haa ta'u. Maali? Nama aarsuu, nama sharri xixiqqoo hojjettee kan nama sana aarsitee ofii immoo das jettu, hiriyoota tantee irratti ta'e, waan ofee irratti. Yoo namni na aarse gaa jalqaba. Mee? Yookaan namni si aarsee ati illee aarstuu jecha taakama. Nin akkeessa. Nin akkeessa. Nama san deebitee akkeeffata? Ee. Jechuun wanta inni jedhe yookiin ishiin jettee irra deebi'ee. Mee takka naa keessa. Naa keessa. Mee takka naa akkeessi. Kunoo. Ayyee, ishii gannati fatiyaan jechaadha. Wanni isin dhaamachuu feetan yookaan karaa Instagraamaan follow wanna beetan jechaadha. Wanna ati dhaamachuu feetu jira. Warra kana laale hunda waaqni nagaa isiniif haa kennu. Nagaatti. Instagraamaan kee maal jedha akka jechumaas? Ganna tolee. Ganna tolee jechaadha. Ganna tolee. Ganna tolee miti. Ganna tolee. Ganna tolee. Ganna tolte dhugaa. Ayyee, ta'u. Fatiyaa. Fatiyaa jechaan wanni ati dhaamachuu feetu jira. Wanni ilmaan Oromootiif wanna kana yookaan follow wanna feetarra wanna ati dhaamachuu feetu. Guyyaa ayyaana Irreechaa gaariin jedha. Karaa biraa immoo YouTubeii keessan akka jarri subscribe isinii godhan As isinidha. biratti hamilee, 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 hamilee. Aaraa 100,000 naa guutaa dafaatiin isima jecha. Ayyee, si galatoomii Fatiyaa, baay'ee si galateeffadha. Sillee Gannat baay'ee si galateeffadha. Garuu si darbi si godhuu barbaada akka arsi Gannat wanni godhe amartii godhe sanitti jechaadha. Isiinis fiilmii hojjettee natti fakkaata. Diraamaa takka taataa jiru si wajjin hojjetta. Yaa biraati miiree. Guyyaa biraatti jechaadha, qophii shoodhaan isinii dhufa. Saniifuu jechaadha, galatoomi maraafuu jechaadha. Ishi lafii. Ishi haadha Fuwaad. Haadha. Abdurrahman. Haadha Fuwaaditti Haadha Fuwaadi bakka. Haadha Fuwaad. Ishi. Wallahi maqaa ajaa'ibaa argichaa. Gaaffii kiyya tokkoffaa, dhiira moo dubartiitu nyaata nyaata? Jechaan jarjaree osoo hin ta'in ka nyaata nyaatu jecha, garaan ka fudhatu nyaata. Dubartii. Akkanatti yoo amantan dasanidhaan. Har'a nama dhugaa dubbatu nama lama argee jira. Naa taateerta wallahi kanarratti jechaadha. Mee akkamiin nyaattan isin dubartiin tun? Haasawaa nyaatan ta'anii suuta. Suuta lallaafisatuma. Akkas babbareeda sun amma. Namni dhugaa kun hin argamee jira wallahi ilaali. Mee gisee takka harka dhaase marti keessanuu. Isi gaafii lammaffaa jecha. Gaafii lammaffaan kiyya, isoo hara carraa tokko sii kennanii waa ta'e isin jedhan, wanni ati ta'uu hawwitu maayin? Waan takkaa'u. Laa, waan tokko ma hawwuu qabda, maali wanna ta'uuti? Wayina hawwu. Fakkeenyaaf waggaa jettu maal fa'a? Maal waggaa jettu? Jecha waanuma feete. Nugusa taatee. Nugusa ta'uu hin barbaadu. Hin fedhu. Itoophiyaa bulchitee yookaan aktara jajjabaa kana fa'aa ta'uu feetee, akka arroo fa'aa jechaadha. Waan barbaadu. Nama jaalachuu barbaada. Nama jaalachuu barbaada? Eh. Uummata guutuu jecha. Nama takka. Nama takka. Nama takka. Yaan uummata guutuu Oromoo. Uummata guutuu Oromoo. Eh. Jechaan bara nama takka ittiin naan haadha fu'a dargis hin jenne nama hin qabu. Saba takka, saba Oromoo ni saba hunda ni jaaladha, gin ta'ee saba kiyyaan dursa. Haya, akkas jechaa soo rabbiin jaallattiis mooru si kennee barbaada jecha. Silaa'ee. Kara gaafii kiyya sadaffaatti. Gaafiin kiyya sadaffaan tana. Sharriin xixiqqoo nati hojjechuu feetu ta'u hojjettee si gammachiistu. Nama aasu irratti jechaadha, sharrii akkamiiti? Nama aarsuu irratti moo? Yaa, sharrii man barbaadde. Wallaahi sharriin nan barbaadu silaa. Silaa. Sila sila osoodha illee. Osuma. Osumaa taate daqiiqaa 10 silaa. Biyya bulchitani. Silaa daqiiqaa 10f biyya bulchitani. Daqiiquma 10f. Sharrii tun sharrii. Sharrii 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 akka Tuni bara yoo waan hawwitu bartu, tuni waan hawwitu bartu, sharrii miti, tuni hawwitan sharriin ati yoo nama aarsu nama aarsuu faas akkamitti nama aarsuu jaalladha? Nama aarsuu, nafxanyaa aarsuu. Jara deem, jara deemte wayyaa jechuudha. Waa jechuun hin barbaadu, waanuma Oromootiin isaanuu hin barbaadanii kanumaanii isaan aarsuu hin barbaadu. Waan jara waan uffata Oromoo, aadaa uffata Oromoo Aadaa fa'aa. Oromootiin miti, aadaa Oromoon feenu yaa biyya teenya dhuunfannee aarsuu barbaanna malee. Tanaan jara aarsuu bareeda. Eh. Nafxanyaa tana aarsuu feetu. Silaa'ee. Sharriin sharriin yaaduu fanu silaa naa taate akkasi. Ishii lafichooti haadha eenyu jette sila? Haadha Fahaad. Haadha Fu'aad, baay'ee galatoomii. Ishii gaafiin kee tokko faana abdii jechaadha. Mee sharriin xixiqqoo natti hojjechuu yookaan hojjettee nama aarsutti jechaadha. Kasi gammachiisu waan xixiqqoo hojjettee maali? Sharriin harka waan balleessu afaanumaan nama waa jenna, nama wata aarsinu biltsigi nama maali kana namaan jenna beeta kanu. Jarattiin jetta akka. Uummatuma kee naannoo jechuun amma sinuu akkas hin jee si aarsa waan waan akkas hin ta'iniif sharriin kanuma sharrii ati harkaa moo afaanii waliin jejjan. Kama barbaadde, bakka waan sharrii gootee anaan fakkeenyaaf nama aarsutti ijoo hiriyoota hiyya wanni an aarsuun tokko qaba si galee waan barbaade sharrii moo irra wajjedhee jecha, sharrii nama aarsutu tadas nama tocha. Bilbila illee wal jalaa fuudhuun hin jirti, kun harkillee amala nu qaba kanuma. Halkan amala nu qaba. Ishi gaafiin kee lammaffaa. Mee osoo carraa tokko siif kennanii ittiin jechaadha, har'a wanni kana ta'uu barbaadu, wanni ati ta'uu barbaaddu maali? Carraa takka har'a bicha sii kennan jedhanii, har'a keessatti wanni ati ta'uu barbaaddu maali? Ani nugusa ta'uu fedha. Ara harka cawaa cawaa rabbi dhageesse takka turatti. Ishi abboo rabbii kee, nugusa ta'uu barbaadda? Torbaffaa, torbaffaa, torbaffaa. Eenyu irratti? Biyya kam keessatti? Biyya amma biyya gammaa hin filanne, awwala yoo ta'e eegatee duuba filadha. Achi duuba kaattu nagaa hodhu. Naateera, wallaahi billaahi wanni ati yaadde naatee jira. Gaafi sadaffaa. Gaafi sadaffaan kiyya. Dhiira moo dubartittuu nyaata seeraan nyaata jechaan jarjaruu osoo hin ta'in jechaadha. Jarjara osoo hin ta'in eela sootuma soota illee nyaataa ta'in ka seeraan garatti fudhatu. Dhiira moo dubartiidha nyaata? Oo, kun ka beekame dubartii jechaan shunkurtii ciruurraa eegalee akka akka dhumatti harka keessaa qabu waan nyaata irratti numa haqamu nyaanna nyaata yaadamee kan nu jira waan nyaanni hin dandeenye. Kanaafuu dubartiin nyaata jechaadha. Dubartii nyaata, dubartii nyaata. Allah rabbii yaa wallahi ani dhiifama naa godha, ani gaafii gaafadhe, dhiifama naa eegas hoomanti irratti waan akkanaa hojjette naan jettanii yoo isinitti meera, an gaafii gaafadhe kara kiyyaan dubartiin nyaata. Dubartii nyaata ka beekame, ka beekame. Wanni ati dabarfachuu barbaadu jira asiin achi, wanni ati dabarfachuu yookaan waan akkanaa hin dabarfadheetu karaa Facebook waan follow maal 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 bichaa jedha qabdu. Waan an jedhu jechuun miidiyaa kee kana hedduu hedduu jaaladha. Kanallee isallee akkasii jajjabeessan fedha. Irreecha nagaa isin haa ta'u jaan kana. Amiin, irreecha nagaa siif illee haa ta'u. Galatoomi, wallaahi galatoomi, galatoomi, galatooma. Muhammad Abbaa Boora. Ishi gaafii